No, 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 no. Bro, maal hojjechuu jirtu? Hayya, akkam ati? Nagayaami? Tasumaami. Omme? Akkamati? Hayyee. Akkuma Akkam fayyumaami? Eegeeti. Tasa akkam? Jiruu noo? Gaarii. Eessa kan baddisee dootan hin jirtu? Akkanuma safaruma kana irra jira. Ayya. Hin bahu malee. Ayya. Akkam? Nagaa wallaahi. Maal dalaguu jirta? Ispoortii hojjechuus jira beek. Dootan eessa jirti? Durii eeriyaa kanaan dhabamtuumi? Akkanuma dagalee ma akkan gorraa tetteenna maleeni. Ayya. Naannoo jira bee. Ama attu zamanaatiin wal keessa mix taatee harkaan deemuu jira. Hattu beektan waanuma xixiqqoo fudhanna maleeni. Hattu walitti wanni waliin jirru beektan. Obboleessi Akkam kee. Dagalee gorree argitaani? Mee akka laal. Caatiillee nyaata garaati. Ndi waan waa hannuu siin jaalaame isii. Haala koo onni kun badduu dhis. Laala waan sin jedhu. Dhageeta harkaan hin deemin. Maa? Gar dalagaa deemi, dalagaa hojjedhu, nyaadhu malee waan nama gugguurtee qamala akkana kan dhiise obboleessi kee. Hojii hin qabnu, duuba yoo caatii hin qamaane akkamiin lafti aduun bariitee akkamiin dhiitinu? Hojii yoo ati hin barbaanne si dhufte akkanatti deemtee barbaadde hojjatte jechuudha. Yoo ati ammoo caatii qamaate, laala halkan anni deemtu waan nama hattee guyyaa caatii qamaa ooltu. Hojii hin qabuuyyu, akka kan kee ispoortii hin qabuuyyu, caatii qama beektan, ganam nu bariitee sa'a 5 qursii keenya nyaannee caatii jammarree halkan sa'a 6 7 biraa rafna bas. Hojii dhibee hin jirtu. Caatii nyaachuun bitta rakkoo yoo anni harkaan hin deemne caatii nyaachuun rakkoo dhibii hin qabdu, ammoo dalagaa hojjechuu malta obboleessi kee. Hin jirtu, lafa hin jirtu beekta dalagaan. Waan namaa haqqi nama saamtu dansaa miti. Ati gannaan kee dhiqaa gar dalagaa deemuu malti. Kanaafuu waan akkanaa amala akkanaa irraa of eegi, gar barumsaa yookaan gar dalagaa deemu dhageette. Na barsiifta kan. Si barsiisaa eegisee dhibii ammaa fi miti amma karaa Na barsiisi mee, attu didiqqoollee gugurdoolee daaraa godha. Yoo isin miti amal kee jirtan irraa of sirreessa. School seenee yoo tamaare bara barumsaa yoo deebi'ate waan kana barsiisuu dandeetta. Yoo ati amal kan lakkiste, amal kee jirti kan dhiiste, amal badaa kan dhiiste, likkii deebite si barsiisa, rakkoon hin jiru. Yoo akkas ta'e mana barumsaa deebi'ee baradha. Waan kana barsiise hattuu didiqqoo gugurdoollee. Waan bu'attuu dhiisi. Yoo ati waan hojjettu sun aansite siin barsiisu amal kan yoo ati qabaate. Ayyee. Amal sirreeffattee naa si barsiisa hin badin, amal kan irraa of jijjiirra. Ayyee. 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 Galatoom. Sawa. Sarraa baradhee hattuu didiqqoo gugurdoollee daaraa ishee. No, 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 no. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Abboon dandeettu beekta waan sun waan an sii Dandeen. hin dandeettuu siin jedhe beektan. Na dhagaye, waan jedhe gurbaan ispoortiin hojjetu waan jedhe, atiin kun school seenii, mana barumsaa seenii baradhu, siyaasaa kanallee akka biyya bulchitutti waan si qarqaaramuu qabu qarqaaramuu dandeetta, ispoortiin fayyaa keessi eeguu danda'a naan jedhe beekta gurbaan. So anamma waan Ispoortii fi siyaasaa, ispoortii siyaasaa. Waan gootu. Hin taata moo? Laal, an seenee in hojjedha jedhe, in hojjedha beekta. An akka Jawaarsan biyya bulchuu fedha. Oo, amtan dhageen na badaa. Jaalala uummanni isaa qabu. Laal. Jaalala uummanni Jawaar Eegme, eegme, ati gaarii tokko arguu jirta. BMW tokko arguu jirta ati. Gaariin mee? Eh? Makiinaan mee? Wallahi fikirii hin qabdati. Ati asuma arguu jirta ila. Makiinaan mee? Ayyaa wareera iyyuu bitta. Maa? Eh? Allah. Achi laal mee. Achi laal. Intaltan baanta. Waan intalli hin jedhin abboon nu beekti, nu dhageetti, afaan kee dubbatte wanni. Makiinaa jennaan makiinaa soqu jira meen. Amma hubatte miti. Ijjite waan tan argite beektaa? Eh? Waan tan argite ijjite. Waan akkana kan feeti. Ee. Maa duuba? An hojii argee wareera. Abbaan. Wanni akkasii hin taatu beektaa? Abbo waan asitti hin beektaa kam. Ani Eega waan abbo eegi gurbaan hin ispoortii dubbisina. sun natti mee alaa. Hin dubbisine. Wanni dhibii mataa keessa na seenuun fedhu beektaa? Hin dubbisina eega abbo. Abbaan hin dubbisi, maal sii godhe? Eh? Intal. Dubbisina. Intal. Intalli hamtuu argaa. As intala jettaa intal caliste laal. Hin dubbifadha abbo. Ayyaa dubbisee ni diddee deemte, kun maal si goote duuba? Anuu yoo dubbise maa deemte kun duuba lixxee isin maal gootate? Afaan deema abbo. Abbaan gulcee eegi. Maal godheeta dhaaba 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 biyyaa maal godhu faan deemtaate? Eh? Maal yoo tan nama yaameeraanii? Allah. Laal kun nama yaamer sin jedhee. Hin midhaaddi bitta. Nama yaamer sin jedheen. Gulgorra kakka abbo. Laal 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 laal. Hey! Garam deemta? Garam deema? Eessa? Kana deemta? Waliin deemnaa ree? Laaya bira dhaabbatte reefu nu didde. Eeggoo giibeen dhiin. Nama yaame siin jedhee. Isa diimaa tanaafis fudhatte garte. Amma intalli gurbaa diimaa kana waliin dhaabatu si waliin qaatisi. Haa, wal gul barbaanne. Maal harkaa qabda? Maal qabattee deemaa? Siimuutii malee maal harkaa qaba? Mobaayila malee homaa harkaan qabdu? Ee. Waan siin jedhu ani jechoo. Tiraamp hin beekta? Tiraamp gaardii na godhee gaardii Tiraamp hojjetaa ture. Sii galee? No, no, Aniin no, kun no. nama waan ispoortii duniyaa tana gubbaa jiru, tapha kubbaa miilaa jettaa, tapha saaphanaa jettaa, ispoortii duniyaa tana gubbaa jiru, tekwaandoo, wushuu, teeknik, waan cufa hin danda'an. An hojjaan argite asii bararee akkana namadha. Sii galee? Na dhageettaami? Ee. Duuba ammaan tana hojjaa Jawaar hin beektaam, ka Oromoo san? Ee. Leenca Oromoo san hin beektaami? Ee. Hojjaa inni yoo gaafa inni mana hidhaati bahe gaardii isaa ta'uu fedha. Akkanumaan na dhukkubsite beektaa? Irraa fudhannani. No, no. Anuma kan naan jiru. Akkas hin jedhu iyyuu. Sun ofii taatee bre. Na tolfa na gaardii Ofii taate. dhageeffadhu, gaardii na tolfachuu fedhan. So anamma namni cufti, namni lafarra deemu cufti nama waata. Na sodaata, nama waata bas. Sii galee? So atama waan an siin jedhu, silkii kana nakki himme. Sitti hin kennu. Silkii as kenni. Sitti hin kennu. Silkii as kenni. Sitti hin kennu. Inni maal godhuu jiri siin tala? As kenni silkii gadhiis. Gogi mucaan intalayyuu atuu jira. Atuu jira, atuu jira. Atuu jira. Qoy, maa hudhaara qoy? Atu har'a Wal dhabaniirani. Na lubbuu qabe garte. Abboo, irra baasan, deemee irra baase. Dhaabadhu, dhaabadhu, mee maallaqa qabdu as kenni. Maallaqa harkaa qabdu nak kenni. Maal feete? Maal irra feete? Maallaqa harkaa qabdu nak kenni, daf. Waan qabdu as kennii, daf daf, an si dhiisu. Qabu. Beekaan dhukkee sirraa kaasa. Dafi, an si dhiisu, si ajjeesa. Waan an nama akkamii akka ta'e sitti meeraa miti. Nakken waan cufu. Hin qabuyyuu. Nakkenni as si Hin dhiisu. qabu. Nakkenni. Hin qabu. Bro. Nde master. Maal hojjechuu jirti? Allahu akbar. Yoo maal hojjechuu jirti? Wanti sammuu jirta? Aa, homaa hin hojjenne, bitta gaafachuu jira. Kana miti. Gaafachuu jira. Aa, jechuun gaafachuu jira bitta. Gaafachuu jira, akkasii miti. Jechuun si jaaladha jedhaaraan, si jaaladha jedhaaraan. Si jaaladha jedhaaraan bitta. Abba, Rabbi jedha, nan ajjeesina, nan ajjeesina. Ish. Nan ajjeesina. Ish, ish, ish. Tole, tole, hayyee. Hayyee. Waan isii irra fuudhu. Hayyee, kunoo kun silkii bicha. Guddisee dheera. Silkii bicha, silkii bicha, kunoo kana callaa irraa. Kana callaa. Lafa waraana kinna na egaa. Abbo, nan ajjeesina, abbo. Kimi na immoo isa gartee. Master, narraa dhoogu, narraa dhoogu, na dha'uu fedha. Dullaa kanaan na dha'uu fedha, narraa dhoogu. Please, master. Birriilee irraa fuudheera. Namni nuyi Fuune homaa Birriilee irraa irraa. fuudheera. Isii gaafadha. Isii gaafadha. Maalli bira buusimu malee kenna. Waan biraa homaa irraan fuune. Rafuutee jirta kenna. Homaa irraan fuune dhugaa. Isii gaafadha. Abbo, Rabbi jee, narraa dhoogisan. Master, master. Ah, ora eeg. Abbo, Rabbi jee. Ah, hin dhaanan eeg. Hin dhaanan eeg ora. Dhahin ajjeese. Abbo, na dha'uu fedha, narraa dhoogi, please, master. Ora dhahin eeg atumaan taata. Haaloo miti eegarraa mucaan nama kenna hin ijjeessan dhiis. Hin gorsana eeg. Ora. Abbo, Rabbi. Intalta fuul beektaa? Jechuun hin beeku, abbo, dhugaa dubbachuudhaaf an jechuun akkuma jechuun qalbiin tiya na goote ta'ee. Obboleettiin qabdu ati. In qaba, dhugaa Rabbi, in qaba, in qaba malee. Duuba akkamiin ilmi dubaraa karaa irratti saamtee simuu irraa guurtee beesee irraa guurtee saamte? Dhugaa Rabbi, Amalli hin akkanaa maali? dogoggore, hin dogoggore, abbo, guyyaa yeroo jalqabaati. Dubartiin maal si ta'uu dandeetti? Haadha si ta'uu dandeetti? Haadha manaa si ta'uu dandeetti? Dhugaa. Obboleettii kan kee ta'uu dandeetti. Dhugaa, Dhageettee? dhugaa, Akkamiin akkan dubartii saamte dheetti? Dhiifama, baay'ee tokko dhiifama, dhiifama, gad jedhee luka dhungadha. Dhagaye, lammii soona akka ittiin deebine ishee dhiifama gaafadha. Ishi, gad jedhee luka dhungadha ishi. Lammii soona kana ittiin deebine, dhageettee? Ishi, tole. Deemamu eessa deemu jirti? An akkana laalee deemu jira. Deemi, as deemi. Ishi. Eessa deemu jirti? No. Olaan garana? Sawa, nagaan deemree ishee? Ayya, ayya. Gurbaan nama ijoollee mucaan.